Siguro shoot of it. Anyway. We need Solan Sore. Malia Tora commenti a casetto. Manjalan. We need Solan. Blog good. Sorry, blog good. Excuse me. Nama dua makawamu. Nama dua makawamu. Benar nanti makasaba Yesus. Mana? Jechuun onnee kee keessaa jechuu koodha beekaati. Maal godhette garuma sana hammeenya yaadina. Bakka stop it. Okay. Ati tana baik eshe. Achi nalalachi junjana wala tiri jana janta na shaklak. Tun arabi fadha geessi tun arabi. Na arab saartale. Eka siin deebisaanii. Irra deebi. Guys, bola kana sirriitti na laala dhugaa. Davis. Naangalle. Sì, ma lei muore lì. Muodata. Davis dafiti. Naangalle ni. Hai. Naangalle. Me sore na duutu naangalle dhika. Namni sinii galee hojii jiraata naa barreessaa. Isaan immoo maal gadaafi kun akkam jettee akkas jalqabde akkas jettee jalqabde achi kan booddee jettee minaamin waan maal dhagahu. Akka naamoti kottu irratti deebi'a. Yeroo naan deebiin natti makkeessitu afaan keetiin. Maal jechuudha gaa? Maali ana deebisee ariitiin gaafachaa ariitti argisiisan jira deebisee alla. Hin beeku kaan hin barree kaan irra deddeebiin hin barree amma dhaggeeffadha akkas jettee achi kan booddee akkas jettee achi akkasiin jedhee galee sina siraatan garuu dubbachuun barbaadu bakka hafee taphni dhiisne. Naan galle hayi gaafa kiyyaa naan galleen hojjetu. Siigale. Naan galle. Dhaggeeffadha manni akkas jettee okay nagaa nama gaafata. Innaa achi galagalees nagaa nama gaafata. Achi kana booddee dubartii hin jaallata. Waree. Siigale si jammar. Mee naan galle sooretti naa duutu naan galle. Ati baay'ee of tuultaa bilbila hin kaastu waree siin jettee. Akkas jettee? Anyway na odoo naan kaasin intineedha hin beeku garuu haajan beeku waan bakka. Haajan beeku kan. Bilbila hin kaastu? Innaa dhiirri koo koortuu wayya beeki maaliif kooruu kootti gaabbee gaddalan ta'ee hundumarraa No. Inni nyaara akkasii hoo inni nyaara akkasii kun immoo maal? Dhagee in koorta ka nyaara amma dhiistame waaqa galannaa qabu guyyaa lamaan kana dhiiste dhugaa rabbii duraan immoo hoo nyaattus maal akkamitti saqqadu kana gootadha. Maaloo sitti baree dhiisii kaa. Kun kwaarra miti beeknu suuraa daa'imummaa koo yoo ilaaltanii akkas jedhee man. 'Amma ilaalanii jennaan ol qabde immoo. Amma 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 ilaalanii jennaan ol qabde
No, akkasuma hin jedhaan siin jedha. Kun koo amala godhatu naasa'u illee akkasuma hin jedhaan. Bakka warri jedhe sanii hatamma nyaara saqqalaan keessaa fusati sanuma. Maal goota kan? Garuu siif koo baay'ee man gadi deebi'ee beeku miidiyaa irra taa'ee kun akka jaallattu. Gadi taatee qabadha isaan kee. Bilbila kee gaafa ijoolleedhaa kennitu walitti dhufeenyi keessan gaarii gatii ta'eef namni bilbila isaa kaasee kan namaa kennu sii galee nama hundaa bilbilli laatamu. Gaafa san immoo yoo si bilbilamu meebii rakkina wayii keessa jiraachuu danda'u. Meebii waan siin mari'achuuf ta'uu danda'a. Meebii riizinii garaagaraa jiraachuu qaba. Na dhaggeeffadhu. Amma sooreen yoo naa bilbilaa jirti ta'e maaliif akka isheen naa bilbilaa jirtu nan beeka. No, anammoo wanti taate na mudate. Namni biraa yoo naa bilbiluusi maaliif namni sun akka naa bilbiluu beeka. Nama biraa ta'ee jechaadhani. Akkoo amma kan kee waan lamaaf dha. Ankee yaatii yookiin hojii fi barbaada. Ishii. Ani waan hin ta'een beekta kanaaf kaastaati ishii. Anama soorettii miti dhiifudhu. Ishee nama sitti dhiyaatu keessaa amma nama tokkodha. Nama bilbila kee qabu keessaa jechaadha. Namni bilbila kee qabu immoo. Nama jinjanaa. Haa? Namni jinjanaadhaaf bilbila taanaan hojiirra jira taanaan yookiin immoo qonna gorra wayii qabadhee jira taanaan jinjanaan hin qaqqaba waan ta'eef qo'ee dhaggeeffadhu jinjanaan galgala gadi gala guyyaa hojii. Dhiisi kaayee wal qoonqorroon dhaabbachaa deemna kaammoo qaba. Dikkii walitti himna kaammoo silaa ta'ee erga jinjanaan barbaanne maalaa dhageetiif bilbila kee laattafati dubartoota meeqa. Isa laattee kaatee sila maal ta'eef akkasitti gadi barbaadanii. Bilbila koo barbaadee namni dhabee beeku hin jiru maaliif nama harka guuteera waan ta'eef. Waaqaaf galatu amma 25 tokko cufameera amma qabbaneeffadheera. Bexaam ጥሩ. Na kanaaf yoo amma fakkeenyaaf namni tokko bilbila kee yoo barbaade bilbila soorii amma yoo barbaade jechaadha abbaan barbaade kan fudhadhu Dubaay keessatti jirtu. Umaarraa fudhattu. Waaqa amma xiqqoo see gaa Dubaay keessatti waan beekamtii hin qabneefidha garuu immoo barbaachuu natti fudhata malee. Bilbila koochaadha hiika. Nam fudhadhaanii. Ati kaan beekuu dandeessa. Osoo nama hin gaafatin jechaadha. Kan kanaaf. Nama ta'e tokkotu maal jedhe beektaa? Nama ta'e tokkotu Eurooppii jiraata. Ambaasuun amma na cufee jira jechaadha. Waa bilbila sanaaf na cufee baay'ee. Eurooppii jira maannaan jedhaanii ati bilbiluma koo argattee naaf najjeesanaan jedha. Ani yeroo baay'ee jechaadha kan isaan beeku garuu even. Inni guyyaa akkas naan jedhee. Inni guyyaa akkas naan jedhee. Namni bilbila keenyaa laadhu gaafa jedhanii yookiin yuuzarneemii teelegiraama koo laadhaa fi bilbilli koo mul'atu. Eenyuweera bilbilli koo mul'atu sii galee appilikeeshinii kamirrayyuu jecha garuu koontaaktii walii qabna taananii siimpilii bilbila koo argatta siin laadheera gatii ta'eef malee daayireektii bilbila koo namaan laadha. Sitti maan jiramni amma dhaggeeffadhu namni sun amma Eurooppii jiraatan abbaa sana barbaade yoomin argadhaanii ati abbaan naanii jechaadha bilbila kiyyaa argachuu danda'a. Abbaan barbaade. Gatii ta'eef humna argatu akkamittiin arganne abbaa fedhatu bilbila kee qaba. Waan si dhibu immoo jechaadha waan si dhibu immoo hiriyoonni koo yookaan achi namooti naannoo koo jiran kamillee jechaadha. Ani gaafa waan kennu jechaadha bilbila kun namaa kennuu hin danda'amu jecha waan kennuuf bilbila inni gaafatu kennuu fedhanii. Haa ta'u iyyuu malee garuu argachuu hin dhabdu bilbila kiyya. Maa akkamitti argachuu dhabda? Bakka reesii kan. Sayyoo nama fakkeenyaa baatee. Naa qalashallashee hiiku. Ani sooreen jaalallee koodallee duraan immoo hiriyaa koollee turte. Duraan immoo boleettii koollee turte. Ilaala namatti itti dhufe ilaala dhiira taagaa yoona kun. Eenyuma haadha isaatii kana dhaqe. Nan naqa mana isaanii. Waaqa mana isaanii naqa. Mucaan maraatiin hin maraatiin nama biran jira dhugaa. Haadhalli hin maraatiin mana dhufi dhumtuu mana jira. Chaawun diimu.